Hidhi haaromsaa guddicha Itoophiyaa ashaaraa dirree addunyaa irratti akka ol jennu kan nu taasisedha jechuun itti aanaan bulchaa olaanaa naannoo Amaaraa Abduu Huseen himaniiru. Manni maree qindeessaa hidha haaromsaa damee naannoo Amaaraa namootaa fi dhaabbilee hidha haaromsaaf deeggarsa taasisaniif beekamtii kenneera. Gabaasa Amaaraa Diiquuf Muntaa Rashiid. Waajjirri qindeessaa mana maree hirmaannaa uummataa ijaarsa hidha haaromsaa guddichaa sagantaa galataa fi beekamtii gaggeesseera. Hidhi haaromsaa guddicha Abbayyaa dhibbantaa 86 keenya mata duree jedhuun sagantaan galataa fi beekamtii gaggeeffameera. Saganticha irratti kan argaman itti aanaa bulchaa naannoo Amaaraa Abduu Huseen hidhi haaromsaa guddicha Abbayyaa miidhaa geessisuurraa gara faayidaa kennuutti kan ce'ee fi gama dippiloomaasiitiin dirree addunyaatti ol nu kaaseeras jedhaniiru. Dabalataan misooma qabamee cimsuun hawaasni nageenya keessoo eegsuun tokkummaa isaanii cimsuu akka qabanis hubachiisaniiru. ዲፕሎማሲያችን ከተጠቂነት አጥቂ እንዲሆንና ዲፕሎማሲን keenya miidhaa geessisuurraa gara faayidaa kennuu akka ta'uu fi haqni addunyaa maal akka fakkaatu kan itti agarsiifnedha. Akkasumas lammiileen Itoophiyaa beekumsa isaaniitiin maallaqa isaaniin humna isaaniin gochuu fi hojjechuu akka danda'an gootummaa keenya kan itti ibsine waan ta'eef gara fuulduraattis deeggarsa keenya cimsinee kan itti fufnu ta'a. Dhimma nageenya keessoo irratti gufuu ta'aniif waamicha nageenyaa fi waamicha marii taasisuun hawaasa isaaniif boqonnaa fi nageenya akka kennan gamuma kanaan waamichaa fi ergaa dabarsuun barbaada. በዚህ አጋጣሚ ጥሪ እና መልእክት ማስተላለፍ ፈልጋለሁ። Tiyaantu waajjira piroojeektii hidha haaromsa Itoophiyaa guddichaa Aadde Fiqir Taamir lammiileen Itoophiyaa fi dhalootiin Itoophiyaa ijaarsa hidha haaromsaa irratti hirmaannaan taasisan hojiilee misoomaa humna ofiitiin ijaaramuu akka danda'amu addunyaaf agarsiisuun kan danda'ame ta'us dubbataniiru. ሁሉም ኢትዮጵያዊ ለግድቡ ዲፕሎማት ሆኖ lammiileen Itoophiyaa hundi hidhichaaf tokkummaan akka dhaabbate agarsiisa guddaadha. Keessattuu akka naannoo Amaaraatti xiyyeeffannoon dubbachuu kanan barbaadu hara xaanaa irratti aramaa jiru mootummaa fi hawaasni xiyyeeffannoon olaanaa kennamee hojjetamuu qaba. በጥንቃቄ መሰራት ይገባዋል። Naannoo Amaaraatti itti gaafatamaa qindeessaa mana maree hidha haaromsa Itoophiyaa guddichaa Abbaayina Hageetu hawaasni naannoo Amaaraa waggoottan 10 darbanitti maallaqaan humnaan akkasumas hojiilee qabeenya uumaatiin birri biiliyoona 42 ol kan deeggaran ta'uu simaniiru. በ14 ዓመቱ 1.343 waggoota 10 darbanitti birrii biiliyoona 1.3 kan ta'u hawaasa naannoo keenyaarraati sassaabamuu kan danda'e. Maallaqni kunneen kan argaman boondii bituudhaan deeggarsaan kan sassaabame yommuu ta'u hawaasa keenyarraa hojiilee eegumsa qabeenya uumamaan birriin biiliyoona 38 argamuun danda'ameera. Akka waliigalaatti hawaasni naannoo keenyaa hidha haaromsa guddichaaf birrii biiliyoona 42 ta'u gumaacheera. 42 ቢሊዮን ብር የሚጠጋ ገንዘብ አስተዋጽኦ ማድረግ ተችሏል። Galataa fi beekamtii kan kennameef jiraattota magaalaa Bahar Dar kan ta'an Aadde Dabree Ayyaaloo fi Obbo Asmaara Hayilee gama isaaniitiin hidhi haaromsa guddicha Abbayyaa namoota baay'ee dukkanarraa ifatti kan jijjiiru ta'uu hubachuun barootaan 11 oliif deeggarsa taasisaa turuu isaaniis ibsaniiru. እኔ ኑሮኛ አይደለም እንደዛ እንትን ምለው ግን ያው አንደኛ ቃል ገብቻለሁ ሁለተኛ ደግሞ Ani qabeenya qabaadheeti miti kanan deeggaru. Tokkoffaa waadaa seeneen jira. Inni lammaffaan immoo hidhi haaromsaa Abbayyaa yeroo xumuramu dhalootaaf biyyaaf kan fayyadu waan ta'eef baay'ee na gammachiisa. በቃ በጣም ደስ ይለኛል። እኔ ደስታዬን መግለጥ አልችልም። ግድቡ ሲጀመር ጀምሮ hidhichi yeroo jalqabame kaasee yaadaan maallaqaan waadaa seeneera. Maallaqaan immoo osoo addaan hin kutiin hanga xumuramutti waadaa kan galledha. Waadaa galle haaromsuu fi raawwachuuf hanga ammaatti osoo addaan hin kutiin deeggaraa jirra. የቀጠልኩበት አስተዋጽኦ ነው የሚሆነው።